isi warra angoo qabu kanaan du'aa lama ajjeesuuf deemaa jiru kan hubeenu jechuudha. Kan angoo qabu jechuudha. Angoo makkataa godhatee inni rasaas harkaa qaba, mootummaa keessaa gahee qaba, inni harka qullaa deemaa ajjeesuuf ka deemu jechuudha. See galaami kana hunda beena, kana hunda wal dhiisuuf hin deemu. Shira xaxanii aan du'aa lama akka sadarkaan isaa gad deebi'uuf warra hojjetan rabbi malee waaqa malee wanni nama gad deebisu hin jiru. Waaqa ol si guddise saba keetti ol si guddisaa jechuudha. Sabni sun immoo aan du'aa lamiin du'as yoo taate wajjiin jirra jechuudha. Dunyaa miti. Akkasii Usmaan ani yaaduuf jara keenya kaa shamarran isinin beekaa nama dhiiraa odoo isin dura jiru hin dubbattanii hayyoota. Usmaan ani yaaduuf itti fufi. قلتوا السلام عليكم. سلام الدرسة. وعليكم السلام. جرتو بريدة جت بيتا كوني كنا ونداني بينا وان لقمت جيرو وان دولة مرد لقمت جيرو أرجو جرا أورمو أنا أورمو كاير أورمو ما تدلقو جرا نما برات اللي متي كان اللي دبدين ترى وان كوني بيتا دبان تكاركارو تانانين إن دولة من أسقو برتي متي كيسا غروبي هداتي أسقو برتي نازايناتي غروبي كيسا ولي سلكي ولي أرجنو غروبي نودا خلاص كانوا مواني برا يوه كاركار ساتاتي والبرا جرا هاي اللي قد بيت والبرا جرا كوتا كايون كابوسات بيو جدي وان قدامت وان بيجاتك جركينا نما لالا gargaarsa biyya namaa kanarraa itti fufne odoo laaltani fooqa tokko hin ijaara kanan gargaaru kanati gargaartu kan almaas gargaartu kan obseen gargaartu maakin habiiban roozin gargaartu fooqii tokko hin ijaara garuu gargaarsa chaayinaa gargaarre amma chaayinan tun kooyinii rooziyyoo amma kooyinii itti guuttee naa kennite walakkaa chaayinatu fudhata walakkaa anaaf galtii jechuudha. See galaami gargaarsi nu godhaa turre guutuun walakkaa abbaa guurusantu fudhata walakkaa abbaa guuramuuf sanii ga'a. Kan ammaa hoo kallattii kanaan akkaawuntii isaati irratti galaa jechuu gaafa inni achii gabbee jedha. Haga inni achii gabbuutti kijibaan namni tokko garee ijaaree mallaqa guurra yoo jedhe tokko isaatti tonnaan jedhena. Inni achii gabbee kallattii akkaawuntii gara lakkitee sirraa risiidii akkaawuntii isaatti galisan nu ergitan jechuudha. Akkasitti 10,000 yoo gargaarte 10,000 sun isarratti galee faayidaa isaaf qaba. Afaan haasa'uun faayidaa takkan qabu. Harkaan kan hojjetaa jiru amma hojjetaa jira jechuudha biyya keessatti. Warri hojjetaa jiru kan haga hin qabne kan lakkoofsa hin qabne hojjetaa jira jechuudha. Mucaa kan akka shirri irratti deemamu beekamee jechuudha. Nafxanyaa waliin harka wal keessa qabateeti bara. Akkuma haacee galaafatanitti sii galaami aandu alamiin galaafatuuf nafxanyaa wajjiin daboo wal guuratanii dabdoonni jechuudha. Shira guddaa tataa jira. Shira saniif sabboontonni qaalii dhabnee haacaaluu dhabnee aandu'aalin hin dhabnu jedhan haga maatitti hojjetaa jiran jechuudha. Waan isinitti himu odoo micayyoon tun Oromoo ta'uu baatte Itoophiyaan sun bitintin jette namni miiliyoonni tokko dhumee waan micayyoon Oromoo taate fakkeeffamee haga ammaa kana ishee irratti xaxame malee harki isaa bilisaa gadi rabbiin baasaa wannaa jedha hawwi ani haadhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا الشباب كفور حجر جرتو ما نرمو كان على كيسة بقجرتني وعليكم ما لنا جرت بركاته أنا لين جاتا قرتو كان على الكما حتى وقت إساء كانت تسموني سادي كيران سورمو هفتي هاجالو إسرها ساجر سقلي إساء تياجر شرهدو رت دي ماجرا shira hedduu irratti deemaa jiru isaa shirri irratti deemaa jiru nafxanyaa keessaa nafxanyaa taate san mataa isii gadi dha'utti jirra duuba jirra jennee jechuudha afaanin miti gocha kamiin duuba jirrenne. Ayyee galatooma yaada gaariidha. Ulfaadhu siin jedha. Nu qofa osoo hin taane Andaalam Gosaa ilma Arsee qofa osoo hin taane akkuma haati jetti. Kiyyo qofaa miti yookiin kan Arsii qofaa miti kan sabaatii jette haati isaa sun gaafa madarakirra baate Andaalam kan sabaati kan Oromoo
yookaan sabaaf sablan miti maaliif yoo jette inni kun kaleessa uf qofaaf sagalee tahaa hin turree jechuudha waa hunda keessattuu ummanni kuni mirga ofiidha kabajjatee bahee nagaadhaan bobba'ee akka galuudhaaf sagalee tahaa ture yaa beekamaadha shirri jiru maa inni beektaa gaafa Hacaaluu Hundeessaa ajjeesanii hayyoota hidhanii obboleeyyan isaa hidhanii jechuudha acheezzeebanii gaafa jaalbattee ajjeesanii silaa akka beeynutti akka argaa turrettis maatiin tokko yoo tokko irraa du'e taa'eetiin taaziyaa taa'atee isa san awwaalatee hirmii bahatee boohee firaa fi aalii walitti yaa kan ammaa kun immoo mootummaan kun tokko ajjeese tokko keessaa hidha inni kunuu ragaadhaa jechuudha akka duguuggaa sanyii ilma Oromoo irra gaggeessaa jiru maaliif walii hubatu dhabeen maaliif yoo jette fakkeenyaaf amma wanti tahaa jiru tokko gaafa ajjeesu inni kunis akka gubatti nafne akka hirmii hin baafanne Andaalamiin amma gaafa haadha manaa yookaan immoo gaadhimaa isaa jala ajjeesanii fuudhanii hidha darbanii jechuudha shira irratti xaxanii jaalbattee urgeessallee obboleeyyan bakka awwaalcha deemtuu qabanii hidhan Hacaaluu Hundeessallee akkasuma godhanii jechuudha kuni duguuggaa sanyiidha Andaalamiin qofa osoo hin taane borullee artistoota Oromoo guutuu isiidha kanatu eeggata sagalee ta'uu fi dirqama artistoonni Oromootu dudduubbee isaanillee borkanuma jira yookiin artistii tokko ajjeesanii haadha manaa hidhu jira obbolaa hidhu jira borillee jechuudha isa kan Andaalamiin immoo sagalee ta'uu fi dirqamaadha maaltu dalagama beekta Oromoo gaafa Oromoodhaan cabsanii kaleessas Minilik akka seenarratti Oromoo kan cabsee lolee injifatee miti maaliif yoo jette yaa meeshaa waraanaa ni qaban ni qaban tooftaa calii calan qorratti maaltu jira gaafa isaan loluudhaaf dhufanii uummanni keenya kuni gaafa san wal waama waliif iyya wal jalaa dhageeffata akka har'aa kana tuktukiin fidee uummata hin balleessini jechuudha wal jalaa lallabe taana wal dhagaa gaafa san tooftaa uumanii meeshaa ittiin lolan hin qaban waan ta'eef maal goona diinni kun meeshaa qopheeffatee dhufee kinnisni ni jira gaagura kinnisaatti gadi dhiisnedha kinnisa hiikaa bulanii jedhan yeroo gaafa isaan cabsuudhaaf dhufan kinnisatti gadi dhiisan kinnisni jirarra qubatee meeshaa harkaa booji'anii ilaal meeshama isaanii saniin deebi'anii diina san injifatanii jechuudha har'a waa'ee calii calanqoo seenaa kinnisni summaaf gamoo sanirra dhaabbatee namni hin beeku jechuudha kana dalagaa ture kaleessa Oromoo waliif waamee waliif awwaatee wal biratti argame kanaan diina cabsaa ture gaafa meeshaa hin qabne har'a garuu Oromoon gaafa waraana mataa ofiidhaa qabu gaafa diishkadha biriyaanidha wanti hundinuu harka jiru haaluma salphaadhaan sababa amantiif kutaadhaan gandummaadhaanii gargar bahee diina tana agartee qamaacaa tanii akkaataa itti nyaattee dhuudeen beenne tan hambaa Oromootiin guddatte kana har'a qeerra qaalamaa jira har'a mana hidhaatittis kan dararamaa jiru sababa kanaani tokkoffaa maal gochuudha qabna odoo Andaalam bira hin gahini ijoolleen teenya uf tahaa jiraadha ganda nama yaala deemtanii dibbee hin rukutina ani maali maatiin keenya har'a maal tahaa jira mee dhiisaa waa'ee gandummaa ila alhamdulillah har'a maalin boonasee taahir guyya tokko waan gandummaa dubbadhe har'a haatiti yoo osoo ganda biyya boohaa jirtu kun nadhagahama osoo guyya tokko arsiin akkas arsiin gootedhe guyya tokko dubbadhe hin beeku keessa kiyyittiin dhoofadha waa hundumaa maaliif jennaan ufittiin gaabbasila har'a haati keenya qeerra boohaa jirtu ulfi dhiitamee garaa ba'u kana kaleessa jechaan jedhe suni coba xiqqishuu sanitu har'a uummata guddaa kana addaan diigee qeerratti ilaal imimmaa walii buusuu dadhabe uummanni keenya siif gala maaliif nutu walii hadheessee jechuudha rifata gaafa ilmi isaa badhee keessattuu uumamu akkanallee wal arrabsamu jaalallis dhiphachaa deema waan ta'eef har'a sagalee walii tahuu dhabe uummanni keenya copha nuti gandummaadhaan miidiyaarra wal arrabsu ani alhamdulillahi gatii haadha kiyyas kan maatii kiyyas kan gosa kiyyas kan arsisi wallaalle guyya tokko garuu arsiin akkas asirratti baheen dubbanne ganda birallee arrabseen beeku isa kanaafi cubbuun hin qabu jechuudha har'a haadha Oromoo qeerra boottee bobahaa jirtu kanaafi gara kanaan cubbuu jedhaniin baay'ee ijoolleen keenya tokko of tahaatii jiraadha gandi namaa dhaxxanii hin arrabsina
ganda namaa dhaxxanii warra isin har'a arraba kana laaltan malee wal ijaarramee kan jiru mootummaa akka Oromoon hafuura hin baafanne akka abbaa biyyaa qe'ee irratti hin taane teessoo dheereffachuuf jecha kan ijaarramee jiru isin miidiyaa tokkotti tana laaltan malee lafarratti ijaarramee jira. Ijoolleen keenya narraa cufime. Ijoolleen keenya kana keessatti kana wanta kana wal gorsa irraa deebi'a. Nuti kaleessa ijoolleen keenya akkanaadha. Tokko irratti beekamna nuti kaleessa. Aadaaf safeeffannaan keenya maaf bade? Kabajaan dhiiraaf kaleessa haati keenya qabdu sun eessa jira? Kan ollaan keenya kalee walii qabu sun eessa jira? Maaliif miidiyaadhaaf jennee dalagachuuf biyya baane waan ta'eef miidiyaa kanarratti safuu maatiin keenya ittiin nu guddisan haadha keenya mana ammaa ajjeesisiis nama arrabsiisa. Andaalamiin duratti kana of sirreessuu qabna. Kana wal sirreessine wal kabanye ila baarii saa abbaan gaafa cabse ormi ija isaa balleessaa jedhan. Yoo nuti wal kabanye gadhee marre nu kabanje. Sababa nu asirraa saa 24 iyyaa oolu kabaja waliin qabne gadheen kabaja nu dhabdee jechuudha. Wal kabaja guddina keessan namatti hin argisiisinaa. Gadhummas namatti hin argisiisinaa gadheen kana keessa nama seenti. Uf tuulatii fi boonati jiraadha. Kanan isiniin jedha yoo nuti uf taanee boonnee akka barbaanne jiraanne gadheen nun argattu jechuudha. Maaliif nama keessa argan akka barbaananitti qe'ee isaa keessa deeman malee nama keessa isaa hin beekne mataa qaqqabatanii balbala isaa dura bahanii kutan. Yookaan immoo asiin na dabarsaa karaan kun dallaa kana keessa na baasi jedhanii kadhatanii jechuudha. Garuu immoo gaafa keessa kee gadheen si bartee akka barbaaddetti farda yaabbattee sirra deemti jechuudha gadhee. Kanaaf uf kabaja wal kabaja nama arrabsuu dhiisaa ganda nama arrabsuudha dhiisaa. Yoo nuti waliif taane namni nuuf ta'a waan ta'eef Andaalamiin immoo haqa isaa rabbiin baasaa jira. Rabbiin haqa isaa lafa hin balleessini yeroodhaaf malee wanta dandahame afaan qofa osoo hin taane gareen ijaarramee bira dhaabbachuudha qabna isiniin jedha. Yoo dogongoree immoo na of oolcha isinis sa'aatii dheeressee jira waan ta'eef galatooma jajjabaadha. Galatoome qaaliyaattillee yaada bareedaa waan sirrii jiru haasofte waan balleessiten qabdu poolisiin jenna. Wanti jiru kanuma. Wanti jiru kanuma haga ammaatitti ammana kiyya kanaatitti illee wanti gandummallee haasameen beeku haasamullee hin jiru. Kan immoo ammaayyoo itti jirru mucaa kana gandaan namni itti duuleyyuu hin jiru. Kan itti duulaa jiran nafxanyoota nu keessatti nafxanyaa wajjin hojjetaa turte. Ilma Oromoo ofiin jettee sabboonaa fakkaattee sabboontuu fakkaattee mootummaan da'attee warra nu keessa turte ka gandummaa hin qabne. Ka gandummaa miti Oromummaa hin qabne afaaniin Oromoo yoo haasofte Oromoo warra taatetu irratti duulee jechuudha. Kanarratti immoo dura dhaabbatuun keenna nafxanyaa achi jirtu sanirra nafxanyaa nu dura dhaabbatuun keenna cimee kan itti fufu ta'ee argama. Isa kan afaanin miti hojiin agarsiisuuf deemnaa jechuudha. Dhugaa rabbiititti ani sitti maami Andu'aalamitti tokko masaratti dhaabate Finfinnee keessa. Masaratti dhaabatan yeroo hedduu irra deebi'ee wanti kaasuuf namittiin nama hedduutu itti baratee jira. Amma nama hedduutu argee jira. Namittiin nama yeroo hedduu goota Oromoo Finfinnee keessatti galaafachiisaa turte. Laal maaliif jettaa yoo naan jettan dhiifama itti huftanii maakiin obseen roozillee almaazillee itti huftanii maa isin fakkaate daadhii galaan waltajjii keessatti ajjeefame jala bu'aatii poostii isii ilaala. Dhageeffadha. Jala bu'aatii feesbuuk ofii poostii gooti guyyaa itti barreessatii jala bu'aatii ilaala. Battee Urgeessaa akkasii du'e Soora Abdataa Finfinnee keessatti akkasii du'e Haacaaluun akkasii du'e Abduu Jabbaar Huseen akkasii du'e warruma irranatti ajjeesan qofa isiniif himnaa jechuudha. Hagam takka intalti tun poostii goote sii galaami. Hagam takka poostii gootee dhaqaati ilaala. Andu'aalam irratti hoo amma naayit kilabii keessatti bakka ragaan jirutti naayit kilabii keessatti sii diduu ragaa baafannee jira. Mooneet beeksisaa namitti jettu dhaabattee hafte sanillee nafuudhiif wal gaafatanii hayyamuu didee jechuudha. Sii galaami. Kana hunda isaa ragaa guyyaa jiru wajjin qabannee jira. Masarat immoo kanuma hundaa keessaa warri kun dhiisaa itti warri kun dhimma maana fuudhuu dhabeetifi.
masarat nama yeroo ammaatitti sabboontota Oromoo Finfinnee keessatti mallaqaa jecha galaafachiisaa jirtu sabboonaa fakkaattee deemaa jirti. Yoo isiitu isii wajjin qaamni jiru Oromoo ta'ee nama hedduu. Kun immoo kutaa tokkoo bakka bu'an. Akka fakkeenyatti masarat dhaloonni isii arsi. Dhiiga Oromoo dhiiga sabboontotaa nama irra jiru jechuudha. Masarat jechuun jechuudha. Yeroo ammaatitti daaninatii taate Oromoo kan galaafataa jirtu isii jechuudha. Kana ka dubbataa jiru ana Xaahir. Nagaafatuu dandeetti ragaa guutuu isaa fudhadhee gaafa ragaa kana guutuun gabbaasu dhufuuf deemaa jechuudha. Isinii galaami warra akkanaa kanatu mucaa kanarratti shiree baay'izawwee artistoota mallee dabalatee jechuudha. Artistoota yoo jedhu artistoota Oromoo tuquu osoo hin taane nama tokko dabalatee jechuudha. Maaliif nu tare maaliif nu caale sii galaami hinaaffarraa kaka'e dabalatee mucaa kana ajjeesuuf shirri qananii duratti itti deema. Nu kan irraa dubbataa jirru ammas dhimma qananii wajjin amma wal qabatu qofaayyuu osoo hin taane qananii duraayyuu mucaa kana ajjeesuuf deeman jechuudha. Rasaasan bar akka lukkuutitti akka bar sii galaami bineensa jeedala re'ee nyaatuu deemtu akka re'aniititti bar artistii sabaa ari'anii tubboo jala seensisan jechuudha. Kanaaf sagalee kan irraa jirru kan itti ta'uuf deemnullee kana ilmaan Oromoo akka amma hawwiin jettetti